Iddoon sin madaallee si salphisa. Maanguddoo tokkotu dulloomee fiixee du'aarra yoo gahu ilma isaa ofitti waamee, yaa ilma koo sa'atii harkaa kana abbaa kootu naaf kenne, isaaf ammoo abbaa isaatu laateefii ture. Amma sa'atiin kun gara waggaa 200 darbeera. Anis ilmin an qabu waan gati jabeessas dhaalchisuu si'i waan ta'eef siifan laadha. Garuu dursa deemiitii manneen daldalaarraa naanna'ii hangamiin akka sirraa bitan gaafadhu jedheen ilma isaatiin. Mucichis suuqii garaa garaa irra naanna'ee gaafachuutti ka'e. Daldaltoonnis sa'atiin kun moofaadha, sanumaayyuu ammoo ligdii qaba, qarshii 5 caalaadhaan yoo bitne nuuf hin buusu jedhaniin. Daldaltoota jijjiiree biyyaa biyyatti deeme yoo gaafatus kan gadi hir'isu malee waa siksuuf dhabe. Sana booda deebi'ee abbaa isaatiin, abbaa koo daldaltoota hedduu suuqii qaban gaafadhee qarshii 5 oliin hin binnu jedhaniiru jedheen. Abbaanis amma immoo gara goda hambaa yookaan muuziyeemii biyyoolessaa dhaqiitii gaafadhu jedheen jedhama. Mucichis gaafa hooggantoota muuziyeemii biyyoolessaa dhaqee gaafatu qarshii miiliyoona 2 sirraa binna jedhaniin. Mucichis gammadaa gara abbaa isaatti deebi'e. Abbaa ko kunoo reefan bakka ta'u deeme. Isaan qarshii miiliyoona 2 sirraa binna fidi naan jedhan jedhee itti hime. Abbaan isaa maanguddoon beekaan kunis, egaa argitaa ilma ko, bakka sin madaalle yoo dhaabbattee gatii kee gadi cabsa. Si salphisaa, bakka si madaalu yoo oolte garuu eebba qaba, ulfina siif kenna. Yoo namni si cabsee si salphisee hin rifatiin, waan sin beekneefi ati bakka si madaaluu fi nama barbaachisummaa kee beeku biratti kabajamtaa jedhee gorse. Ati gaafa iddoo kee malee dhaabbattu rakasta malee rakasa miti. Egaa asirraa waan guddaa baranna. Sa'atii kana kan gatii isaa beekan warra muuziyeemii yookaan godambaati. Iddoo sa'atiin kun hin malleef gaafa dhaqu qarshii 5 jedhani. Gaafa immoo godambaa lafa wanti seena qabeessii fi wanti seenaa keessatti iddoo guddaa qabu taa'u dhaqu immoo birrii miiliyoona 2 jedhan jechuudha. Oolmaa kee akkamiin dabarsaa jirta? Eenyu wajjin oolta? Eessa oolta? Akkamiin oolta? Oolmaan kee baay'ee murteessaadha. Jireenya kee keessatti iddoon ati ooltuu fi lafa ati ooltu jireenya keef baay'ee murteessaadha. Egaa akkuma sa'atiin kun godambaatti qarshii guddaa baasee, egaa atis lafa si madaalu yoo oolte gatiin kee baay'ee guddaa ta'a. Lafa gadi bu'aa, lafa gatiin kee hin beekne yoo oolte garuu baay'ee gatiin kee gadi bu'a jechuudha. Egaa kanaaf har'aa kaasiitii iddoo si madaalle, iddoo si wajjin hin deemne hin oolin. Iddoo ati dhaabbattu, iddoo ati ooltu, lafa si madaaluu fi lafa si wajjin wal qixa ta'e ta'uu qaba. Yaada kana kan isiniif qoonneef namooti baay'een bakka oolmaa isaanii hin ilaallatan. Iddoo kabaji isaanii gadi xiqqeessuu fi iddoo itti gatiin isaanii rakasa ta'e oolanii jireenya isaanii madaala keessa galchu. Kanaaf guyyaa har'aati kaasaatii lafa sin madaaluu fi lafa gatii isiniif kennu dhaabbadhaa. Lafa namni gatii keessan xinneessuu fi cabsu ooltanii of hin xinneessinaa jechuu jaallan. Egaa Waaqayyo sin haa eebbisu. Kun dhaamsa guddaa fi dhaamsa jabaadha. Asirraa waan baay'ee barattu jenneetii abdanna. Egaa iddoo sin madaalu yoo ooltan madaalli keessan akkuma ol ka'u, iddoo isin hin madaalle yoo ooltan immoo gatiin keessan akka xiqqaa ta'e barattu jechuudha. Kanaaf namoonni biraan illee viidiyoo kana yoo dhaga'an irraa akka barataniif gatii isaanii lafa isaan madaalu akka oolaniif egaa haa qooddatanii sheerii godhaafii jenna.
Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan hiriyoota keessan illee akka subscribe godhan jajjabeessaa gorsaa jenna. Oolmaa gaarii yookaan halkan gaarii qabaadhaa. Lafa isin ooltan kan isin madaaluu fi kan isinii wajjin deemu akka ta'u gamanumaan isiniif dhaamna. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Nuuf jiraadhaa. Galatooma.